sirna yaadannoo guyyaa wareegama gooticha Oromoo Artiist Haacaaluu Hundeessaa waggaa arfaffaa fi badhaasa Artiist Haacaaluu Hundeessaa waggaa sadaffaa irratti argamna. Egaan daawwattoota keenya akkuma viidiyoo irratti argaa jirtan haadha manaa Artiist Haacaaluu Hundeessaa, maatii Artiist Haacaaluu Hundeessaa akkasuma artistoota Oromoo fi hayyoonni garaagaraa miira gaddaatiin guyyaa abaaramtuu Juunii 29 jedhamtu kana yaadachaa jiru. Artiist Haacaaluu Hundeessaa galgala akka har'aa Juunii 29 waggaa arfanarraa galgala yoon wareegameera. Egaan daawwattoota keenya uummanni Oromoo fi maatiin Haacaaluu Hundeessaa haqa artiistii kanaa irra deebiin akka haqni isaa ba'uuf gaafachaa jiru. Madaan Artiist Haacaaluu Hundeessaatiin waxabajjii 29 uummata Oromoo seenee haga har'aatti hin baane. Dabalataan immoo Artiist Haacaaluu Hundeessaa ajjeefamuu isaa irratti dabalee haqa isaa dhabee jiraachuun hanga ammaatti maatii isaa fi uummata Oromoo akka abiddaatti guggubaa jira. Egaan daawwattoota keenya akkuma viidiyoo kanarraa argitanitti haati wabii miira xiiqiin guutamee fi miira Artiist Haacaaluu Hundeessaa keessaa mul'atuun haqaacee irra deddeebitee gaafattee jirti. Viidiyoo kana keessattis anaaf eenyumtuu qulqulluu miti, mootummaanis yoo ta'e warri miti mootummaa haqaa Haacaaluu naaf baasaa jechuun arras irra deebitee gaafattee jirti. Egaan daawwattoota keenya tamsaasa kallattii Finfinnee irraa darbaa jiru viidiyoo kanatti aansee kanan isin dhaggeeffachiisu ta'a. Haga dhumaatti viidiyoo kana daawwadhaan affeerraa kiyya. Artiist Haacaaluu Hundeessaa Rabbi nama jannataa nuuf yaa taasisu, gumaasaa Rabbi nuuf haa baasu. Damee isaanii babal'ifachuudhaan hawaasa tajaajiluu irratti argamu. Bukkeedhaan immoo dirqama hawaasummaa isaaniis ba'achaa jiru. Aartii, aadaa, kitaabni yeroo maxxanfamu, filmiin yeroo hojjetamu, sirbis yeroo ba'u, ispoonsara ta'uudhaan aartiin Oromoo akka dagaaguuf dirqama hawaasummaa isaanii ba'ataa jiru. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa guddifnee ni galateeffanna. Akkasumas immoo Coca-Colaanis ispoonsara keenyadha, nu galateeffadha. Haadhas abbaas ta'uudhaan maatii wajjin ijoollee guddisaa. Akkasumas immoo seenaan Haacaaluu akka hin dagatamneef faawundeeshinii maqaa isaatiin hundeessitee godinaalee gola Oromiyaa hunda keessatti qaxxaamuruudhaan hawaasa rakkateef qaqqabaa jirti. Kunoo akkasitti immoo waggaa waggaadhaan awwaardiin Haacaaluu qophaa'ee artistoonni dagataman akka yaadatamaniif akkasumas immoo artistoonni haaraan immoo akka beekamtii fi akka jajjabeeffamaniif awwaardii osoo addaan hin kutiin waggaa waggaadhaan qopheessaa jirti. Haadha wabii goota fakkeenya ciminaa dhugumattuu hunda dandeessuudha. Kabaja guddaan gara waltajjiitti dhaffeeraa haasawaa baniinsaa akka nuuf taasistu haadha wabii kiyyaa Haacaaluu addee Faantuu Damissoo kabaja guddaan hundi keessan iyyuu ol ka'uudhaan gara waltajjiitti akka naaf simattan isiniin gaafadha. Duraan dursee kan hin danda'amne hunda akka humna keenyaatti akka dandeenyu nu godhee kanas hin nu gahee Waaqayyo haadha isaa wajjin haa galatoomu jedha. Jirtu hin dhaga'amu gama sanaa warri Ameerikaa hin dhaga'amu jechaa jirtu. Jirtu jecha Haacaaluu Hundeessaati. Abbootiin amantaa, haadholiin, abbooliin keessummoonni asitti argamtan, hiriyoonni acee biyya keessaa fi alaa, uummanni addunyaa irra jirtan, qeerroo fi qarreen daa'imman, kaadhimamtoonni fi injifattoonni badhaasa Haacaaluu Hundeessaa marsaa sadaffaa tamsaasa kallattiin nu hordoftan dhugaa hacee obsaan Waaqa irraa eeggachaa jirru hundi keessan maqaa jaalallee koo ijoollummaa amanamaa qulqulluu abbaa ijoollee koo bara dargaggummaa abbaa dhugaa fakkeessuu fi fakkaachuu hin dandeenye abbaa warraa koo hanga dhumaa akka laphee guutuun warra isa jaalatu akkasumas isa goomatu fuuldura dhaabbadhu na godhee goota jaalalaa darbeellee kan hunda caalu qoricha asumee fi as dhihoo
seenaa dabe sirreessee dhugaa nu barsiisee Hacaaluu Hundeessaatiin baga nagaan dhuftan baga guyyaa kanaan nu ga'e anaa dhufuun jedha. Hacee koo anii fi ijoolleen kee yaaddoo kee irraa kan hafe nagaa jirra. Galata Waaqaa ijoolleen keenyas guddataniiru. Wantoonni baachuu hin dandeenye baay'een jiraatullee akka ati naan jettu Waaqayyo hin dandeessisuuf namaaf hin kennu. Akka arjummaa isaatti keessa darbus jiruu koo keessatti Waaqaa gaditti yeroo mara waan na wajjin jirtuuf ani guutuudha. Hacee koo waggaa 4 guutuu hin dhuftaa kee malee hin hafta jedhee hin beeku. Ati yoo dhufuu baattes karaan sirraa fagaate illee amman si bira dhufutti si yaada. Hacee koo warri dhugaa kee nyaatanii dhiiga kee dhuganii dhugaa kee yoom akka baasan beekuu baadhus warri si ajjeesisee fi si ajjeesee mucayyoon ergamtuun isaanii warri xiqqaa hanga guddaa waa'ee ajjeechaa kee beekan dhugaa kee irra ciisan uffata keessatti kan maraatan gaaddidduu isaaniin kan rifatan kan dhaabbitti du'an jiruu fi jiraachuun kan jalaa badee nagaa akka hin qabaanne halkanii fi guyyaa akka boqonnaa hin arganne sirriitti beeku. Hacee koo hacee ajjeesnee kaayyoon keenya nuuf milkaa'a jedhanii yaadan ummata abdii kutachiifna jechuun ofii abdii kutatan ummata miliyoonaan lakkaa'amu keessattuu daa'imman reefuu dhalattu keessatti siidaa taatee onnee keessa akka jirtu yeroo beekan kan maraatan manni haa lakkaa'u. Yaa warra gantuu fi yartuu kan Waaqayyo kabaje namni homaa gochuu hin danda'u. Hacee koo waan lafa kanaa silaatuu beekta fakkeessuu fi fakkaachuun kan guutamedha. Lafa yeroodhaaf irra jiraannu kanarratti maaf dubbattanaan jedhu akkamittan dubbii dhiisaa maaf gaafattanaan jedhu akkamittan gaafii dhiisaa. Hacee koo sin dhabee dhugaa keetu badee utubaa kootu jigee mana kootu diigame agartuu kootu badee ijoollummaa koon dhabee gaafii ijoollee keen deebisuu dadhabee kanaaf gaaffiidhiin anis deebii dhabee. Kan siniif hin galletu anaaf galuu didee waan beektan qabdaniifus sobni soba sinitti fide garaadhaaf jiraachuun onnee keessan miidhe sodaa keessanitu naaf galuu didee. Namni akkamitti of dhokatee miira isaa sobee jiraata. Dhugaa simachuu dadhabee of miidhee jiruu filata. Dhugaatu isin jidduu jira of sobuun isin baasu beeka. Dhugaa acee dhoksuun keessan har'as borus gara fuulduraas inuma isin diiga. Hundi inuma ta'a guyyuma eeggata. Baay'een biyyee ta'ee biyyee dhuma nyaata. Kan afaan qabatee taa'u gaaf tokko inuma dubbata. Hin bubbula malee hacee koo dhugaan kee yoom dhokata. Hacee koo anaaf eenyumtuu qulqulluu miti. Yeroo darbes dubbadheeraa ammas nan dubbadhaa. Amma dhugaan saba'utti dubbii koo hin dhiisu. Hacee koo anaaf eenyumtuu qulqulluu miti. Mootummaan isaa ta'u warri miti mootummaa dhugaa hacee warri beektan nu baasa. Ajjeesaa fi ajjeesisaa isaa seeraaf nuuf dhiyeessa. Qulqulluu ta'uu keessan nuuf mirkaneessa. Ribxanii taa'uun keessan nama gumaa ta'uu keessan nuuf ibsa. Hacee koo silaa yoona osoo si taate boolla meeqa qottee muka meeqa baate dhugaa barbaachuudhaaf meeqa kuftee kaate gootummaa namummaa ofitti amanamummaa dhugummaa waa'ee baay'ee nu agarsiistee nu barsiiste kan siif kaatu hin jiru hacee koo mammarattee ciiste nuun ibidda saafaa keessatti nu dhiiste. Bobaanee hin dhaamnu gubannee hin dhumnu si dhabne irra jennee abdii hin kutannu hacee koo nuuf beeki yeroo hunda akka si jaalannu akka si kabajnu akka sitti boonnu. Hacee koo anaan na ajjeesuu biyyittiin garuu nagaa hin argattu akkuma naan jettee erga ati dabartee waan ta'aa jirruu fi waan taanee fi waan ta'aa jirru hundi keessan ni beektu. Hacee koo dubbadhee iffitu waan lafa kanaa na dhaggeeffadhu waanuma xiqqoon dabala. Guyyaa silaan dhuftu biyya biraa jirtaa qaamaan sin argadhu fagaattee deemteetta yaadaa fi qalbiin abjuun na waliin jirta. Kan si ajjeesanirra maqaa si balleessuuf micayyoo ergamtuu isaanii bilisa baasuuf waa baay'ee godhanii dhugaa kee dhoksuuf hacee manaa fuutee baate jedhanii basaastota isaaniin dhugaa haguuganii ajandaa hin jirreen olola oofanii warri ofii salphoo si se'anii maqaa kee xureessuuf bu'anii ka'anii. Hacee koo kan baatu ganama kan galtu galgala dhuftaa
keen eegaa balbalan ilaalaa garaan na rifataa onneen na dhahataa mirri sodaanatti nam'ee qaamni na hollataa bilbilli keen ka'u rukutamee keen dhagahee yeroo na labahu lafatu naan maree amanuun dadhabee ol seenee gadi bahus sagalee keen dhabee ati diriirteetta hacee koo fuulli kee gammachuun guutamee riba keessa jirta jedheen si kaasuuf muddame kaaseen si hammadhe morma keettan marame awwaachuu dadhabde iyyee si waamullee nagattee deemta jedhee ammallee namanne maal jettee hacee koo jechi kee ni dhumaa wabuu milkuu giiftuu ummata keetiif dhaamsi kee maaluma waan nu dhaamne deeme warri ajjeesistanii fi warri ajjeestan nutti hima waan gootanii fi waan gosistan isinumatu harkaa qaba hacee koo booyee sin deebisu iyyuu sin hambisu nutu si ta'e situ nuun miidhaa midhaan nyaannee miidhamnee muuxannee dhugaa kee baasurraa ukkaamamnee hafne dhugaa sobaan dhuguun dhiigaan dhiquun hacee ajjeesanii boqonnaa argachuun akka hin taane beekaa ribanii jiraachuun warri hacee ajjeestanii fi ajjeesistan dhugaa hacee qeerroo fi qarree lola dhiiga hacee qeerroo fi qarree lolaastan umurii keessan guutuu isin haa eeyyisiisu wal isin haa nyaachisu hacee koo qulqulluu taliilaa hin booroftu ati qulqulluu amanamaa hin moofoftu ati muu warra si nyaateef warra gantuuf yartu taa'anii ka'anis gaaddidduu isaanii rifatu hin bade naan jedhu kan badan isaanii hin hafe naan jedhu kan hafetu isaanoo hin jiran dhiiga kee dhuganii si dhoksina jedhanii ofii dhokatanii mul'ata dhugoome ifarraan kaasanii Naafifi hacee koo wabuu milkuu giiftuu keessattan si argaa ummata kees dabalateetoo anis nan jiraadha abdii si godheetoo asumeef as dhihoon haftu boqonnaa dhabdeetoo naakoottuu hacee koo si keessattan of argaa abdii horadheetoo siinan kabajame anaaf eenyummaa koo amman si bira dhufutti si yaada goota koo. Hacee koo karaa dheeraatu na hafee kan fuuldura koo taa'u duubatti garagaree bookee fi tafkii hin lakkaa'u jettee karaa dheeraa nuuf dhiistee deemte irra deemuuf maqaa keetiin faawundeeshiniin erga dhaabbatee waggaa 3 yoo ta'u hojiin hanga ammaatti hojjetame akkuma jirutti ta'ee gara fuulduraattis cimsinee akka hojjannuu fi ummanni ati jaalattuu fi isaan si jaalatan akka faawundeeshinii kee deeggaran abdiin qaba. Anis hangan jirutti imaanaan itti dhiistee deemte akkan bakkaan ga'u fedha waaqaa naaf haa ta'u hacee koo har'a aartii ati keessa dabartee deemtee quuqama ummata kee itti ibsachaa turtee jajjabeessuu fi arjummaa fi gara laafummaa kee nutti dhiistee kennata kee yookaan leegaasii kee itti fufsiisuuf waggaa waggaan badhaasa maqaa keetiin qopheessuun akkasumas warroota hojii hin dagatamne aartii Oromoo keessatti hojjetan darban yaadachuu. Argitanii waan nama waan ta'eef deebi'ee natti fakkaate. Egaa irraan deebi'aa bakka dhaabbadhee irraan itti fufa. Hacee koo
Ammas akka addaan hin cinne ka abdiin qaba warra Skylight itti nu hima. Hacee koo har'a aartii ati keessa dabartee deemtee quuqama uummata kee itti ibsachaa turte jajjabeessuu fi arjummaa fi gara laafummaa